بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وهور الشهوات إلى جنات القربات يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ورب نلافس تكافلما سينا صحابة نبي صلى الله عليه وسلم قرباتك وجين إن شاء الله صحابة قالي وجين ولسن برسسنا نتيس إن شاء الله الرفايد مربي حاجرو إني سخم ينان صحابة نبي صلى الله عليه وسلم نما أكان نبي جالتو، نما أكاف نبي في يده، نما أكاف دمي أكان دميسا دم لبو سارة دم نبيتين يده تره. خنا صاحبتي جخون ورا مدينتي إن شاء الله أنصار أبو أيوب الأنصاري جانين. أبان أيوب كن نبي كان جالتا، نبي دم إسارة جالا، نبي دم قباتا، نبي لبو إسارة جالتا. خنا كما اسم بيتنتي صلى الله عليه وسلم نبي كينيا هجاني في بيا سابية دلت خيستي، بيا تيجودة خيستي، بيا سجلة كلين سمكنسي بيخصن خيستي. نبي كينيا ركته أكمله هجاني في بيا سن راجوداني بهو إجاي من مانيتين غرا مدينة غداني نبي صلى الله عليه وسلم. هجا إني جم مدينة غدانو أمني مدينة أكما إسين سينا مدرو الرتي دجيسني تكاهو إجانس قرتني بريتنسنتي. خانه هجاني في نبي صلى الله عليه وسلم إمال ديرا خرا بيلا في ديبو ركو أداداتي وجن إسافي صاحب نساء أبا بكر الصديق وجن ديمن. Osoo imala irra jiranii ammas rakkoo biyyaa eega bahan booda rakkoon hedduun nabii keenya haqunnamtu taate sallallahu alaihi wasallam. Kana hoggaanii fi inni biyya Madiinaa gahu nabiin hin dhufne moo dhufe jechuudhaan halkanii fi guyyaa jaalala nabiitiif kan qaban biyyiitti guutuun xiqqaan osoo hafin, guddaan osoo hafin, beekaa wallaalaan osoo hafin, adii fi gurraachi osoo hin hafin, dhiiraa fi dhalaan osoo hin hafin nabii keenya simachuudhaaf gabbahan sallallahu alaihi wasallam. Kana hoggaanii fi gabbaa nabiin dadhabee imaltuu deemaa dhufe ni beelawee qoonqoon fudhanne ni dheebotee bishaan harkaan qabu kana deemaa dhufe sallallahu alaihi wasallam isaa fi gaala isaatii wajjin. Kana uummanni Madiinaa hundinuu simannaa nabiitiif takkaahuu jaalala nabiitiif qabaniif sallallahu alaihi wasallam gabbahanii isa simatan. Kana hoggaanii fi gabbahanii isa simatan bitaa fi mirgaan akka namaa kabajamaan guddaan tokko itti dhufetti sallallahu alaihi wasallam nabii kabajamaa san simatan bitaa fi mirga isaaniitiin guutanii nabiin jidduu kana deema. Kana nabiin hoggaaniif dhufu sallallahu alaihi wasallam uummanni Madiinaa keessa jiru san hundinuu carraa takkaahuu wanni akka diivii takka baate. Nabiin sallallahu alaihi wasallam guddaan rabbiin jaalatu kun, nabiin guddaan rabbiin kabaju kun, nabiin guddaan rabbiin uummata isaarra isa caalchise kun, nabiin guddaan rabbiin isa uummata hundarra isa jaalatu kun hoggaaniif dhufe mana eenyuun qubata jechuudhaan sahaabaan hundinuu yaaddoite. Warra Madiinaa keessa jiru hundinuu ni yaaddawan. Eenyuma manuma eenyu qubata? Carraan nabiin qubachuu mana eenyuti jechuudhaan nabuutu wal sammuu isaa tana keessatti wanti gaafii taate. Kana nabiin sallallahu alaihi wasallam carraa bahee kanatti fayyadamuudhaaf namuutu gaala nabii kana qabuuf itti jee. Da'uuhu dhiisaa gaalli kun ifiifuu qajeelfamtuudha. Bakka gaarii ifii filate malee inni nu hin qubatu. Dhiisaa jee nabii sallallahu alaihi wasallam. Kana osoonii fi deemanii hoggaanii fi gaalli deemu. Tokkoo isaanii takkaahuu tokkoo mana isaanii bira hoggaanii fi gaalli nabii dabru sahaabaan nabii san ni boochi. Fakkeef laa abkii akkamittiin boonye duba nabii isaanii sallallahu alaihi wasallam carraan isa bira dabarse. Jaalatamaa namaa san carraan isa bira dabarse. Nama namaa yaadu san carraan isa bira dabarse. Akkamitti har'a carraan kiyya kun carraa nabiin kiyya mana kana qubatu naaf hin ta'in jechuudhaan sahaabaan warri nabiin mana isaanii bira qaxxaamuree takkaahuu dabree booyuu jalqaban. Biiti Madiinaa guutuun sallallahu alaihi wasallam jaalala nabii qabdurraa kan ka'e Madiinaan guutuun imimmaaniin walii galte. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam mana sahaabaa garii ammaas gizee dabru ammaas sahaabaan itti aanu kunis numa booya. Itti aanus numa booya. Osoon ifi deemu gaalli subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin bakka fedhe isa dhaabaa gaalli san deemee bakka takka dhaabbate. Kana bakki inni dhaabbate san mana Abbaa Ayyuub Al-Ansaarii dura. Kana Abbaan Ayyuub ni gammade, haala ijji isaa imimmaaniin guutamtee jirtuun, haala qalbiin isaa tasgabbii guutamtee jirtuun. Kana hoggaan ifi inni utaalee gaala Nabii qabee teessisuuf deemu, Nabii sallallahu alaihi wasallam gaalli ammaas ka'ee ni deemeen. Kana Abbaan Ayyuub arraa akkamittiin carraa kana harkadhee lamada ammaas carraa kana dhaba jechuun ijji isaa imimmaan daranaa dhangalaaste. Kana Nabiin sallallahu alaihi wasallam gaalli ni deemeeni, hundi sahaabaa hundinuu mana kiyya haa qubatu jaanii hawaa ka turan hoggaan ifi inni qaxxaamuru, hoggaa lamada hoggaan ifi gaalli kun shir je'ee achi deebi'ee mana Abbaa Ayyuub Al-Ansaarii san qubate. Kana hoggaan ifi mana Abbaa Ayyuub Al-Ansaarii qubatu, Abbaan Ayyuub ka ijji isaa hin mul'anne, ka qalbiin isaa gaddaan duraan guutamte, akkamiin mana kiyya bira dabre jechuudhaan qalbiin isaa ammas deebi'ee gaalli mana isaa san dura qubachuudhaaf qalbiin isaa gammachuun guutamte. Gammachuu fi jaalalti inni Nabii isaatiif qabu sallallahu alaihi wasallam ka ija isaa hin mul'isne taate jechuudha. Kana Nabiin sallallahu alaihi wasallam achitti hoggaanii fi qo'atu, Abbaan Ayyuub kun maal Nabiin fidatee dhufe, sinqii irraa meeshaa Nabiin biyya isaarraa baadhatee dhufeen tun ni ulfaatti moo hin ulfaattu kaja'u osoo fi hin madaaliin, haa nama guddaa ta'ee jiru guututti meeshaa isaa san baadhatee mana isaa galfate. Kana hoggaanii fi Nabii sallallahu alaihi wasallam hara galfachiisanii teessisanii waan inni nyaatuu fi waan inni dhuguun simatan. Akkuma guyyaan kun bari'utti halkanis dhihuunsaa waan hin oolamneef, halkan kun hoggaanii fi dhihu Nabii sallallahu alaihi wasallam manni Abbaa Ayyuub Al-Ansaarii kun fooqii lama wal gubbaan qaba ture. Kana Nabiin sallallahu alaihi wasallam gama jalaa qabate, kana Abbaan Ayyuub Al-Ansaarii kun ammoo gama fooqii gama gubbaa isaa qabate. Kana sallallahu alaihi wasallam Nabiin halkan gizeenii fi hirribaan takkaahuu boqochuudhaan halkan gachiisuu, Abbaan Ayyuub hirribni isa dhufuu dide. Maaltu hirriba akka inni isan dhufne takkaahuu akka inni hin rafne isa godhe jennaan, akkamittiin an Nabii jaalatamaa kanaa fi waahii Rabbiin samii irraa isatti buusu tana jidduu taa'a? Haala Nabiin kiyya na jala jiruun, haalaan an isa gubbaa jiruun, anaa dilaawaa kana Nabiin jaalatamaan kun Rabbii isaatii fi hariiroo Rabbii isaatii fi isa jidduu akkamittiin an isa kana jidduu taa'a jechuun Abbaan Ayyuub Al-Ansaarii kun halkan guutuu hirribni isa dide. Kana haadha mana isaa haadha Ayyuub Al-Ansaariitiin mari'ate. Yaa haadha Ayyuub Al-Ansaarii, bar an hirribni na dhufuu dide, akkam goona? Takkaahuu akkam taana? Akkamin Nabii jaalatamaa fi Rabbii kiyya guddaa kana jidduu teenyaa nuti? Waahii Jibriil itti fiduu fi Nabii keenya jidduu akkamitti hirribni nu dhufaa ciisnee gara gaggallaa nuti jechuudhaan yaada kana haadha manaa dhiyeeffate. Kana hoggaanii fi halkan bari'uu Nabii bira sallallahu alaihi wasallam osoo nyaata tokko hin dandamin, osoo fi dhugaatii tokko hin dandamin Nabii bira bariifate sallallahu alaihi wasallam. Kana hoggaanii fi Nabii bira bariifatu, yaa Rasuulallah, inni aniin kuni halkan edaa san hin rafne, yaa Nabii Rabbi, akkamittiin siifi waahii jidduu, siifi jaalalaati Rabbiif qabdu kana jidduu, siifi Rabbii guddaa kana jidduu akkamittiin rafa jechuutu halkan guutuu hirriba na dhorke, akkamitti ati yooni fi na gubbaa baatee nuti gama jalaa kana dabarree hojjennan? Kana Nabiin sallallahu alaihi wasallam inni namaa yaadu san, inni uzrii namaaf kaayu san, inni firra bakka siif kaayee siif yaadu kun maal jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam? Yaa Abbaa Ayyuub, akka inni tasgabbaa'uuf, akka inni qalbiin isaa xumaaninaa harkattuuf, yaa Abbaa Ayyuub, bar wanni an gama jalaa kana sirraa qabadheef nama hedduu tokko dhufee na ziyaara. Saniifuu namni hedduun dhufee na ziyaaru kun ol bahee gabbuu irratti siis darareeti ifiifis dararama. Saniifin an garuma jalaa kana sirraa qabadhe jee Nabii sallallahu alaihi wasallam isa kana tasgabbeesse jechuudha. Kana akkasitti guyyaa lammadaatis ammaas hoggaanii fi halkanaa'uu Abbaan Ayyuubii fi haati Ayyuub akka duniyaa tanarratti amma akka qabeenyi guute kanatti, akka tokkoon keenya kumbula ansoolaa tokko bira dabree kumbula gurguddaa uffatu kanatti hin jiru ture. Kana ansoolaa tokko qaban ture. Osoonii fi mana keessa darsa wal qixxeessanii bishaan dhawanii kan naqan. Subhaanallah, jaalala Nabiitii fi sadarkaa Nabii isaaniitiif qaban, takkaahuu bakka isaan sadarkaa guddoo qalbii isaanii keessatti Nabiif kaayan irraa kan ka'e, hoggaanii fi bishaan gad naqamu akkamitti bishaan kun Nabitti gabbu'a, takkaahuu akkamitti bishaan kun Nabii tuqee hirriba isa dhorka jechuudhaan hansoolaa haadha manaatii fi abbaan manaa uffatanii ifii isaaniitiif rafan firraa kaasanii bishaan sani akka Nabitti gadi hin seenne bishaan saniin goggoisan. Hoggaanii fi bishaan kana goggoisan lafti qabbanaa, yeroon qabbanaa, halkan san qabbana keessa akka itti isaan bulan hansoolaa san firra deebisanii osoonii fi Nabitti hin himin sallallahu alaihi wasallam hansoolaa saniin bulan. Hansoolaa jiidhaa akkamitti bishaan Nabii tuqa jechuudhaaf sadarkaa Nabii isaaniitiif qaban, jaalala isaan Nabii isaaniitiif qaban. Iddoo isaan Rabbii isaaniitiif kannanii jiran irraa kan ka'e hansoolaa jiidhaa uffatanii rafan hanga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ganama isaan himu takkatti jechuudha. Kanaaf nabii keenya sallallahu alaihi wasallam biyya Madiinaa san keessa nabii ta'uudhaa wajjin, ergamaa caalaa ta'uudhaa wajjin, nama Rabbiin jaalatu ta'uudhaa wajjin, sadarkaa qabaachuu isaa sanii wajjin mana tokko hin qabu ture, afata tokko hin qabu ture, bakka gachiisu takka hin qabu ture, mana Abbaa Ayyuub Al-Ansaarii kana malee. Mana Abbaa Ayyuub Al-Ansaarii nabiin sallallahu alaihi wasallam ji'a 7 yookaan takkaahuu baatii 7 keessa jiraate. Haala gammachuun achi keessa jirtuun, haala jaalaltii isaanii wajjin jirtuun insha Allah. Kanaaf baatii 7 hoggaanii fi achi keessa jiraatanii achirraa nabiin masgiinni ijaaramee masgida cinatti mana xiqqaa tokko ijaaranii fi nabii sallallahu alaihi wasallam achirraa bahee mana Abbaa Ayyuub irraa gara mana isaatti tokkaahuu ollaa masgida sanii godaanu akkuma guyyaa jalqabaa jaalalaa fi imimmaaniin simate sanitti arraas jaalalaa fi imimmaaniin gaggeesse. Arra nabii jaalala qabu kanaa mana kiyyaa bahe. Arra nabii sadarkaa qabu kanaa mana kiyyaa bahe. Arra sababa nabiitiin waahii mana kiyya buutuutu arra narraa dhaabbate jee Abbaan Ayyuub Al-Ansaarii kun ka ijji isaa imimmaanii ka qalbiin isaa gaddaa akkanatti mana isaatii buuse darsa ifii isaatii guure mana isaa takkaahuu ollaa masgiidaa sanitti nabii keenya galche sallallahu alaihi wasallam.